Rabbiin. Walaw anna ahlal quraa aamanu, warri gandaa zinaa godhuu dhiisanii dhooysatti, ee wallaahi namni nun arku jedhaniiti bar aboon zinaan amma ni hammaatti. Aboo, badii dalaguu dhiisanii, miizaana irrisuu dhiisanii, kijiba dhiisanii, badii hundarraa yoo fagaatan. Walaw anna ahlal quraa aamanu, amanu jechuun maali? Dubartiinis qaama sii tiifattee, ka dhiiraa tiifattee, dhala nyaachuu irraa fagaatanii, si galtee, miizaana hir'isuu irraa fagaatanii, si galtee, haa farshoo dhuguu irraa, badii hunda irraa fagaatanii, waan Rabbi jaalatu gaa dalagan, gandi hundi Rabbi sodaate. Yaa maashaallah, numa tolti boo, numa tolti. Jaartii fuutee mana dhiiftee amata takkafaa amata 2 biyya alaa biraa teessee, akkuma biraa deemtetti waggaatti deebite kam? Abo maashaallah, boo Rabbi kan isinaa godhu. Namni sodaa Rabbii qabu jechuun akkana. Namni sodaa Rabbii qabu fireendummaan qabatu. Fireendii jaaniituma gandii waggaa fireendii eegale, ijoolleen gandaa hundinuu asii ni axannaana. Nama agartee qormaata gooyisu manatti itti fidaa jedhanii bara. Asiin badii eegalan. Gandii Rabbi sodaa waggaa dhabe, zinaan dirree baasanii waggaa dalagan. Waggaa miizaanii irraati. Haa dhala nyaachuu waggaa guddisan. Rahima waggaa ofirraa muruu guddisan. Maaltu dhufa? Rooba dhabuu dhufa. Tanaaf Rabbiin akka jee, warri gandaa yoo Rabbi sodaate, Allahu akbar, zakaas baafatanii, Rabbi sodaatan, ka Rabbi sodaatanii bar haqa yatiimaan tuqan, waan Rabbiin haraam godhe hundarraa fagaatan. Walaw anna ahlal quraa aamanu, osoo warri gandaa akka jirutti amananii, dubartiinis dhiirtiniis hundinuu Rabbi sodaatanii, badiirraa fagaatanii, hanna haa'inummaa dhiisanii, wal ganuu dhiisanii, dhala nyaachuu dhiisanii, haqa yatiimaan roorrisuu dhiisanii, miizaana hir'isuu dhiisanii, gandiggu akkas ta'e, wattaquu jee Rabbiin. Iimaana qofa laal wanni ilaaluu qabdu. Walaw anna ahlal quraa aamanuu jee. Dura warri gandaa hoggaa amane jee. Iimaana bar dura. Meeqa kan salaatu ka zinaa godhu? Meeqa kan salaatu ka haraam namaa nyaatu? Aamanu dura. Itti aansee maal jee? Wattaquu jee. Amanuu qofa osoo hin taane, Rabbi kan sodaatanii jee. Yeroo silaa badii dalaguu fedhe hunda, an Rabbiin na harkaan dalagu jedha. Wattaquu dubbiin. Gandii amanee Rabbi sodaate. Salaatu qofaaf dubbiin. Maal jee Rasuul sallallahu alaihi wasallam? Namni zinaa godhu zinaan godhu jee. Isaa mu'uminaa iimaanni irraa ol fuudhama jechuudha. Namni salaatu qofa osoo hin taane, nama Rabbi sodaa qabu, gandii amanee Rabbi sodaa yoo qabaate. Nama Rabbi sodaate jechuun maali? Isaa fi waan Rabbiin jibbu jidduu girdoo kaayyate jechuudha. Haraam hin dalagu guutumatti. Nama Rabbi sodaatu gaa siin jaan, nama ijjisaa khayrii ilaaltu, gurrisaa khayrii dhaga'u, arrabni isaa khayrii dubbatu, harki isaa khayrii hojjetu, miilli isaa, qaamni isaa guututti abaluu Rabbi sodaata jechuun kana. Du'a gandi akkasitti osoo Rabbi sodaatanii, lafatahna alayhim barakaatin minas samaa. Roobninis dhufeeti roobee fi dachiin midhaan magarsitee, midhaan sun tolee, yoo jimaa qabaatanis jimaan gatii bareedduu baasee. Yaa maashaallah, warri gandaa yaannummaan numan jiruu haa gandi guutuun osoo Rabbi sodaate, haqa eeganii, haqa walii eeganii, silaa Rabbi sodaatanii, barakaa samiidhaa fi dachiidhaa isaanii banna je Rabbiin. Isaanitti banna jechuun maal? Samiin rooba buufti, dachiin maal daleeyti? Midhaan magarsiti. Ha, Allahu akbar, muuza babbareedaa asiin agarta, burtukaanni asiin jira, tuffaani asiin jira. Maal jeetiin sii maga? Wanni nyaatan ooyiruu tana keessaa ta bahu, mishingaan as jira, boqqolloon as jirti, daangullee maarreen as jirti, egaa qamadiin as jirti, xaafiin. Ooyiruun akkana waa hunda magarsiti, barakaa qabdi. Yeroo oomishan zakaa irraa baasan, barakaa Rabbiin keessa godha jechuun. Rabbi barakaa keessatti nu haa deebisu biyya keessatti. Alkhayru kullu alkhayr, khayriin hundi eessa jirti? Sodaa Rabbii keessa jirti. Yaa maasha Allah, yaa Rabbi sodaatee nuu kennu. Aboo, namni yoo Rabbi sodaate milkaa'ee bar. Jaarsi jaartii ni amana, jaartiin jaarsi amante, Rabbi sodaatan, ilmaan isaanii Rabbi sodaatan, gandi guutuun Rabbi sodaata. Yaa Rabbi nu godhe. Waman ittaqa Allaha, namni Rabbi sodaate, ka sodaa Rabbii qabu, yaa Rabbi nu godhe. Ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja, akkuma Rasuulli jedhe sallallahu alaihi wasallam. Man lazima al-istighfar, istighfaara dubbateeti itti aansee iyya isaa tana jidduu sodaa Rabbii jira namni. Si galtee? Man ja'ala Allahu lahu min kulli man itti waman ittaqa Allah. Sodaa Rabbii qabda. Haa san booda hore Rabbiin yaada si jiru hunda keessaa si baasa. Furmaata sii fida jechuudha. Dayqii hunda keessa haala si baasa. Rizqii bakka ati quban qabne sii kana. Waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu laa yahtasib. Maallayni bakka ati quban qabne sii dhufa. Wanni hundinuu yoo atummaan sodaa Rabbii qabaatte jechuudha. Maaliif falan tudiiqa al-ard dachiin Rabbii sitti hin dhiphattu. Sii sodaa Rabbii qabu dachiin sitti hin rakkattu. Namni ni sumaa si godhuu hin danda'u. Maaliif? Akkuma Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ilma abbeeraa isaatiif dhaamsa dhaamee Abdallaa ibn Abbaas radiyallahu anhu yaa gulaam yaa mucaa wayii si barsiisaa jeen. Dharageeffadhu jeen. Ihfadillah Rabbi tiifadhu Rabbiin si tiisaayii jeen. Ihfadillah Rabbi tiifadhu mucaa. Hoggaa rakkatte tajidu amaamaka fuuldura keetitti agartaa jeen. Idaa sa'alt fas'alillah. Hoggaa kadhattu Rabbi kadhadhu. Hoggaa gargaarsiftu Rabbiin gargaarsifadhu. Wa'alam beeki ummanni gartee walitti qabamanii abalu tujjaara goona yoo jennu humaa sii godhuu hin dandeenyu. Abalu miskiina goona hamtutti si yaadan si dhabamsiisuu hin dandeenyu. Kana qabaachuu qaba namni. Du'a namni Rabbi sodaa Rabbii qabu gabricha Rabbii gabrittii Rabbii dachiin sitti hin rakkattu. Wallah namuma Rabbi sodaattu taanaan si yaayyumatee afadhu sumaa fi ibaadaan salaanni kee addan bahin. Haajaa tee hunda himadhu Rabbii keetitti. Nama Rabbi sodaatu yoo taate yaa Allah jiruun sitti hin dhiphattu. Hirra gammaddeetuma jiraatta. Waan takka ka qarshii keeysaa hin qabne alhamdulillah jaa. Boo namni Rabbi sodaatu kun moo bar namni Rabbi sodaatu yaada hin qabu. Sodaa Rabbii qaba jechuudha. Waman ittaqa Allah namni sodaa Rabbii qabu kuni jiruun itti hin dhiphattu. Rizqiin nama Rabbi sodaa qabu ajaja Rabbii fudhatu harka isaa jirti beeka. Alayka bitaqwallah. Atummaan Rabbi sodaadhu. Hoggaa ciiftu. Yoon abalu irraan kafalan. Yoon abalu akkas godhe. Yaa akhi qalbii tee qulqulleessi. Rabbiin qalbii tee arga. Akkuma Rasuulli jedhe sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha yanzuru laa yanzuru ila suwarikum. Qaama nama keessan hin laalu. Bareedaadha fokkotaadha. Furdaadha kana. Rabbiin dalagaa fi qalbi laala. Tolfadhu qalbii tee nama Rabbi sodaatu ta'e. Nama khayrii nama hundaaf yaadu ta'e. Du'aati gabricha Rabbi sodaatu. Gabrittii Rabbi sodaattu taanaan milkooytee beeki. Alayka bitaqwallah in kunta jaahilan hattaa yoo wallaalaa la taate yaatiika bil arzaaq min haysu laa tadri. Yoon beeynillee soduma Rabbi yoo qabaatte rizqii bakka ati quban qabne oofee sii fida Rabbiin. Dalagaas hin dhabdu ni harkattu. Atummaan nama Rabbi sodaa Rabbii Rabbii fi si jidduun bonon godhin bonoggaan siin jedhu. Akkam gaa roobni gaa dhabame ka bona jaam sii fi Rabbi jidduu hariiroon teessan hariiroon teessan bareedduu haa taatu jechuudha. Du'a asbaaba barakaa irraa sababaa Rabbiin riskii tee keessa barakaa sii kaa'u barnoonni kee barnoota barakaa ta'urraa ka lammaffaa du'aayii guddisi. Nama Rabbi kadhachuu guddisu ta'e yeroo hundaa'u Rabbi kadhadhu du'aayiin dhabin. Fa'in daaqa aleyka rizquka riskiin si dhiphattee maallaqni walirra taa'uu didee yaanni sitti guddatee wakasura aleyka deynuk liqiin namaa sirratti baay'attee sitti dhiphatti hulaa dhadhaye balbala rahmaan dhadhaye du'aayii guddisi du'aayii guddisi Rabbii nama isa kadhate hin deebisu. Dhukkubsanni si jiraatus riskiin si xiqqaattus du'aayii guddisi. Iqraa baaba alladhii laa yaruddu du'aa hulaa gartee namni hulaa nama cufata. Rahmaan hulaa sitti hin cufatu. Hulaa Rabbii gartee dhadhaye Rabbii du'aayii namaa owwaatu kana namaa qeebalu sanitti iyyadhu jechuudha. Isaatu arjaadha. Atummaan garaan muratin. Iyyadhu yeroo hunda Rabbii keetitti. Yeroo du'aayin qeebalamtu hunda laali Rabbii kee kadhadhu jechuudha. Waan haajamte hunda Rabbii keetitti iyyadhu. Kajeeli naaf qeebala jii kadhadhummaas. Naaf kan naa beeki. Ana inda dhanni abdi. Se'aa tee herreggii kee tolchi. Naaf qeebalaa jii. Dakhala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam guyyaa tokko masjida seene rasuulli fanadara fi ahdi ashaabii wahiidan fi sa'a tokko kanuma sahaabaa isaarraa miskiina kophaa akkana masjida keessa taa'u arge yeroo salaataatii miti rasuulli arke sallallahu alaihi wasallam ni laale duuba yaaboo maaluma akkana si teessise yaa abaa umaamaa jeen maaluma akkana kophaas teessisee jeen Allah sallallahu alaihi wasallam mee nagaa rahmata irra buusaa. Yaaboo.